Bagagesani, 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 bagagesani. Ayana hoga barahara, bagagesani. Ayana hoga barahara, bagagesani. Sani gamtaan tokko barriige sani waaqni ni guutaa hawwii sani ayyaana ogaa ayyaantu tardaa ayyaantu lukku eshi ato maal jedhu buqqaatan gabu kamtu kamirraa dhufa lukku irraa dhufa bubbaan tole lukkuunoo maal irraa dhufti lukkuun uumaa waaqaa dhagaa akkasumatti uumamte lukkuun akkasitti uumamte akkanumatti uumamte achoodii killee dhufe killee keessa maaltu ba'a harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu nageenyi koo bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jecha har'a ayyaana du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan gaafilee garaagaraa qabadhee daandirra deemuudhaan namoota garaagaraa gaafachuudhaan deebisaanii kanan isin biraan gaatii turu ta'a sagantaa kanas isin biraan gaa kan turu ani abboomaa ijaaraa akkasumas ogeessi kaameeraa Saamu'eel Adabaa na waliin jira amma dhumaatitti sagantaa kana waliin ta'an dhaamsa kiyya yeroo maraa baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos baga waliin nu ga'e walumaanu baga ittiin nu ga'e baga walumaan nu ga'e baga wajjin nu ga'e baga waliin nu ga'e baga walumaan nu ga'e amiin amiin isirillee baga ittiin ga'e amiin baga walumaan ga'e tole ayyaana kana sababeeffachuudhaan gaafii adda addaa qopheessee jira gaaficha haala sirriidha yoo deebiste badhaafamaa taataa qophaadha eeyyee qophaadha qophaadha tole qophaa'eera qophaa'e qophaadha tole ayyaana kanaan wal qabatee lukkuun baay'ee beekamti nyaanni garaagaraa lukkuu irraa hojjetamee ni nyaatama lukkuudha moo killeetu dura jira lukkuun eessaa dhufte lukkuun uumaa waaqaa dhagaa akkasumatti uumamte lukkuun akkasitti uumamte akkanumatti uumamte achoodii killee dhufe killee keessa maaltu ba'a killee keessa ammaa lukkuutu ba'a kanaaf kamtu dura jira killee lukkuun dura jira malee lukkuun killee irraa eega dhufte killeen immoo lukkuu irraa eega dhufte kamtu dura jira killee lukkuu dura dhufe tole baay'ee gaariidha ishee lukkuudha lukkuun eessaa dhufte lukkuun buuphumarraa dhufte amma isumarraa dhuftee raawwattee baay'inaan immoo wanni isii bilchaanni isiitti fi qophaan isii shunkurtii qaba dhadhaa qaba kana kanaan wal dabra malee killee irraa dhufte lukkuudha maaliif dura lukku jira saniin booda killee deetiin dalchiisti ka lukkuun killeedhaa dhufti miti killeedhaa dhufti dura killeetu mate likkiidha kamtu dura jira killeedha kamtan gafa killee tan gafa killeen eessarraa dhufu killee eessarraa argan lukkuudha dhufu kanaaf lukkuun eessarraa dhufte gaafii hunda waan hin eenyeef kanaaf akka yaada keetiitti kami jettame akka yaada yaatti ani qilee dursan jedha lukku eshi atoo maal jedhu buqqaatan gabu kamtu kamirraa dhufa lukku irraa dhufa bubbaan tole lukkuunoo maal irraa dhufti lukkuun killee irraa dhufti gaa akkasi miti atoo maal jettame akkasuma jedha lukkuumarraa alatti bubbarraa ufa
Kanaaf buuphaadhamoo lukkuutu dura jira? Lukkuutu dura jira malee. Hangafti lukkuudha malee lukkumatu yaasaa miti qilleessan. Lukkuun sun eessa dhufti? Lukkuun sun lukkuma keessaa baateti. Wanni bultii 12 yos bultii 21 falafalamtee baate ka. Eessa keessa falafalamte? Lukkuu keessa. Killeen lukkuu keessa baate? Killeen lukkuu keessaa baate. Lukkuunis killuma keessaa baate. Kanaaf kaftan gafare? Hangafti lukkuudha. Lukkuudha? Ayyee baay'ee gaarii. Lukkuun ilmaan ishee dahuudhaaf guyyaa meeqatti fudhata? Ji'a tokko guyyaa 30. Sirriitti deebisne? Si gaafacharra deebii takka. Lukkuun ilmaan ishee dahuudhaaf guyyaa meeqatti fudhata? Lukkuun ilmaan ishee dahuuf guyyaa 30. Lukkuun hin deessi? Lakkaa isheen killee hammattee. Baay'ee gaarii. Baay'ee gaarii. Tole. Guyyaa 15 natti fakkaate akka kiyya. Guyyaa 15 keessatti ilmaan ishee deessi? Hawwannoo gootumoo? Kan deessu guyyaa meeqa booda? Guyyaa 19 booda. Guyyaa 19 booda deessi? Jechuun karaa ilmooti jijjiirti killee ishii. Hin deessu jechuudha? Hin deessu. Maal gootu reeshi? Killeedha. Killee immoo hin hammachiisna. Egaa hammachiisnee booda guyyaa 19 booda gara lukkuutti jijjiirti. Lukkuun takka. Daa'imman ishee dahuudhaaf guyyaa meeqatti fudhata? Ji'a tokko. Ji'a tokkotti fudhata? Itti yaadi deebisime? 21. Lukkuun ni deessi? Inqulaali buusti. Buuphaa buuse jechuudha. Ayyee baay'ee gaariidha. Guyyaa 21. Itiyoo xirriitti hoggaa jedhamu beektaa waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii. Itiyoo xirriitti gaa'ee jedhamu beeka iyyee no. Tole. Waldaan kun akkuma tuu beektu tajaajila qusannaa liqii garaagaraa kenna. Odoo liqii qarshii miliyoona tokko sii kenne maal ittiin hojjeta? Miliyoona tokko? Miliyoona tokko tuunni naa kennee waan baay'ee ittiin hojjechuu nan danda'a jedhee yaada. Ani of jijjiiruudhaaf daldalanti daldala. Waan baay'een hojjechuu danda'a. Sangaa bitee irraa tarrafuu hin danda'a. Akkuma handaaqqoo bitee irraa tarrafuu hin danda'a. Waan baay'ee ittiin hojjechuu hin danda'a jechuudha. Ati ittiin daldalee orma kanarra ittiin dabalee ittiin gara fuulduraatti fooyya'uun barbaada. Waan adda addaa ittiin bitee yaa daldalaa ta'u suuqii haa ta'u horii haa ta'u ittiin bitee yaa hojjechuun barbaada. Ani immoo waa baay'een ittiin hojjeta. Miliyoonii tokko baay'ee dhaabara. Anaaf kumtaala 20 ittiin nan bitadha. Asii waan biraa ittiin nan hojjedha. Waan hin barbaadu midhaan adda addaan itti dabaleen hojjedha. Tole. Gaafa ayyaana kana baay'inaan foon dheedhii ni nyaatama. Foon dheedhii wantoota ittiin nyaatan keessaa isa 5 nutti himi. Gaafa ayyaana foon dheedhii nyaanna wantoota foon dheedhii kana ittiin nyaannu keessaa waa 5 nutti himi. Waa 5 Musoon baadde garuu qofaan hawaasa jedhama. Mixmixa jedhama. Ani isuma keessaa bahu mootii dhooftu kan jedhamullee hin jira. Amma fakkeenyaaf hawaaseen hin jira. Sanaafiin hin jira. Mixmixaan hin jira. Dabree immoo dhooftuun illee hin jira. Ittiin nyaatamu. Achuma keessaa kan bahu jechuudha. Achuma keessaa bahu ittiin baxabbatamee. Dhadhaa. Mixmixaa. Qocqocaa. Meeqarra ga'e? Afurra geetta akkasii Barbarree. baay'ee gaariidha. Deebisteerta? Hawaasee mixmixa araqee fi naamina walitti naqanii waan shammaatu jira kan biraa albee ittiin muratanii nyaatan dheedhii. Tole baay'ee gaariidha. Ayyaanicha sababeeffachuudhaan qaamni ati baga ittiin geessee jechuun ni barbaaddu jiraachaa arransii kennaa jedhiin. Ishi galatoomaa carraa kan argachuu godha baay'een guddaa gammada. Maatii koo hundumaaf haadha warraa koodhaaf ijoollee koodhaan abbaa koo haadha koodhaan uummata kiristaanaa hundumaan akkasumas hojjettoota wajjiniin hojjedhu hunda isaaniidhaan baga geessan jechuu barbaada. Hundi isaaniitu baga ayyaana gooftaa keenyan isaan geedde. Maatiidhuma kooti haadha kooti obbolaan kooti maatii mana kooti kanuma. Baga geessanii ayyaana hoggaa bara haaraa baga geessanii.
Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan ayyaana du'aa ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan isin biraan ga'atee turre kan amma ammaatitti daawwachaatii turtan ture sagantichaan namoonni gaafilee gaafatamaniif deebii garaagaraa nama bohaarsan deebisaatii turanii nutis ittiin bohaaraa turre isinillee deebii namoonni gaafii gaafataniif deebisaatii turan kanaan akka bohaartan abdii guddaa qabna. Egaan waldaan keenya waldaan hojii gamtaa qusannaaf liqii Itiyoo Xirriif tajaajiloota qusannaa liqii fi gorsa diinagdee garaagaraa kennaatii jira. Isinis gara waldaa kanaa dhufuudhaan tajaajila kana akka argattan isiniin jecha saganticha isin biraan ga'atee kan ture ani Abboomaa Ijaaraa akkasumas ogeessi kaameeraa Saamu'eel Adabaa na waliin ture sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaan dhaamsa kiyya yeroo maraa. Kama yaadanu nagaan nu galchi xinnaa guddisii guddaa nu bulchi dhibee bageessi.